Maalifin faraddu dhugaa dhayyeessaa teessoo kirraa kaatee baay'eet nu gurguraa afaan nutti tolee harkatti nu baate meeqasuu gattafee otoo dhugaa qabu akka qodaa cabaa Yesuus dubbadhu firdii isa qajeela citoo harkaa qabaa nuu faradii Yesuus dhugaa nu barbaade nuu faradii Yesuus dhugaa nu barbaade Dhugaa namaa dhoksaa milkaa'uuf jajjaraa guddinni hin dhalatu afaan damma godhee garaa nama baay'ee mi'eeyyii hoolaa nyaatu Maalifin adabduu dhala kee fakkaatee riphee kan nuun lolu agarree immoo dhamnaa waliisaa wallaalleen namni dhugaan bulu meeqanii dubbadhu si dhaabbaa naqaa gatiin naman dhumaa abbaa koo si harkaa meeqanii faradii si dhaabbaa naqaa egereen dhalootaa Yesuus koo si harkaa Deemaa baay'ee karaatti nu affee madeesse garaa koo humna baannu namni argaa lagaadhaan nuuf ka'e waaqa koo dhugaa kote awwaalee jal'inaaf bitamoo na didee garaan koo kuni anaaf gaaffiidhaa seenee maaf milkaa saamtuun mana abbaa koo xinnaaf guddaadhaanee gara keetti boonyaa Nuufaa ilaalamoo sirka galmeen keenya beekaaf wallaalaadhaan gara keetti boonyaa Nuufaa ilaalamoo seen dhugaan keenya Busaa wareegeedhaa labbaa saarratti naa boottoleen jennee har'aan harka jiraa daraa sanaattu garaa kan koo seene nurratti laalinii har'as gaaffii kanaa gooftaatitti boonyaa gidduu nuuf galimeessitu harkaa qabaa dhimma biyya keenyaa jallisin nu jalaa Chalinjeen nu jalaa kan ittiin mari'annu eenyuun qabna siin alaa Challisin nu jalaa Chalinjeen nu jalaa kan ittiin mari'annu eenyuun qabna siin alaa Keenyootuu jennu harka ormaatitti dabarsee nu laata ofiisaa of dhoksee godoo saamtuu lixee taa'ee maaddii nyaataa ittiin dhaga'amuu gaafa dhangaloo dhiigni mudaa hin qabne Yesuus maaf dhaljettaa si kenna murtoosaa